Sadura Tasalonqee boqonnaa 5 lakkoofsa 17 dubbifame taa'anii baase. Kadhata keessan ittuma fufaa malee hin dhiisinaa. Waan hundumaatti Waaqayyoon galateeffadhaa. Waaqayyo karaa Kiristoos Yesuus kana gochuu keessan in fedha. አሜን። ሳታቆርጡ ጸልዩ፣ በሁሉ አመስግኑ፣ ይሄ እግዚአብሔር ፍቃድ በክርስቶስ ኢየሱስ ወደ እናንተ ነውና ይላል። ዱብስነ ይሁዳ ተቆለ ደማ ይሁዳ isin garuu michoota koo amantii keessan isa hundumaa caalaa qulqulluu irratti dhaabamaatii cimaa hafuura qulqulluudhaan geggeeffamaatii kadhadhaa. አሜን። እናንተ ግን ወዳጆች ሆይ ከሁሉ ይልቅ በተቀደሰ ሃይማኖታችሁ ራሳችሁን ለማነጽ እየተጋችሁ በመንፈስ ቅዱስም እየጸለያችሁ አሜን ይላል። አሜን። አፉረ ቁልቁሉን ከደችሁ መተውረጅ ወደ ውጭ ይላል። መጣፈ ቁልቁሉ ከሰቲ ኢየሱስና ለቂ ጃቁዳ ሰጥት መጣፈ ቁልቁሉ ከሰቲ ኢትፉፋ አዳኒ ኩትና yeroo hundumaa kan jedhudha. Iddoo baay'eetti barreeffameera. Itti fufaa addaan hin kutinaa yeroo hundumaa. Macaafni qulqulluun maalaasaa keessumaa waa'ee yeroo hundumaa hafuura qulqulluun gaggeeffamu. Mee jedhama nu dukka yeroo hundumaa jedhame hafuura qulqulluun gaggeeffamu jedha. Namni yeroo hundumaa hafuura qulqulluun kiristaanni gaggeeffamne taanaani yeroo hundumaa Kiristoos wajjin jiraachuu hin danda'u. Afurri qulqulluun jireenya kiristaanummaa irra jiru taanaan jireenyi kiristaanummaa isuma isin argitan isinii galee girgiddaadhaaf qorqorroo ta'eef irra hin deebi'e. Kiristaanni amantoota jechuun seerota isaa amantoota jechuun warra dhiiga Yesuusiin bitaman jechuudha. Dhiiga Yesuusiin bitamuu keenya immoo maaltu nu baaba gaafa jennu isa nu keessa jiru hafuura qulqulluu. Afurri qulqulluun dhiiga Yesuus nu keessa jiru, maqaa Yesuus nu keessa jiru, eenyummaa Yesuus nu keessa jiru, araara nu keessa jiru sana ibsa afurri qulqulluun. Kanaaf namni tokko ani amanaadha erga jedhee sila xaasee jedha duraan namni tokko ani amanaadha erga jedhee afura qulqulluun gaggeeffamuudha. Afura qulqulluun gaggeeffamaan jiru taanaan afurri qulqulluun nu keessa jiru taanaan ደነዘዝኔቱ ቃልቻ ከሌሳ ደቻ ቶርባ አንተ ደም ከሰታ ከነዋት ተኮ ሸኪ ቀባትና ከናፍ ነም ዋቀፈና ዲሴ ከኒ ነሙመቱ ሲል አከዋን ነም ኑ ለቂብሱፍ ከኤ ከራባው ሰበርባን ነም ተኮ ተኮ ወልዳ ከሰታ ጋፍ ነሙመቱ በቀን ማሊፍ ረኮ ሰጋፈቸቱ ከሰሳ አፉረ ቁልቁሉቱ ኦልካ ሰከኪ ዋንሰተ ኑ ዛሃራ ፈከቲያ እኒ ከራስ ተገርሲሱ አብዲ ሲተገሉ አሜን nagamu aminin ke inni danti ke kajelchu abiddi sittagalu amen ivodas paatuta afura qulqullu yeroo hundumaa gaggeeffamu jechuun jedhama. Afurri qulqulluun waan biyya lafaa kanarra jiru waan miti. Kusaakusii yookiin immoo namu maateriyaaliin afurri qulqulluu. Afurri qulqulluu yeroo hundumaa kan hin haasa'u Yesuusiin haasa'a. Yesuusiin. Afurri qulqulluu yeroo hundumaa Yesuusiin haasa'a erga ta'ee arrabni kee, faarfannaan kee, hojiin kee, tajaajilli kee maal ta'a gaafa jennu Yesuusiin ta'a. Jireenyi amantootaa, jireenyi kiristaanummaa aadaan ta'u, barteen ta'u. Abbaa kootu amanaa ture ani waldaa keessatti dhaladheen hin jiru. Hin jiru waan akkasii biraas. Hin jiru dhiis waan akkasii. Ani waldaa keessatti dhufu argeen hin jiru. Waan akkasii hin jiru. Jireenyi kiristaanummaa yeroo hundumaa jedha. Yeroo hundumaa jedhame afura qulqulluun gaggeeffamuudha jedha. Ani waldaa keessatti dhaladhee yoo dubbii fidde ijoolleen eenyuyyuu mana keessatti dhalatan. Kan dhimma hundumaa baxabbatanii jeeqanii dhigalee jaarsayyuu dulluma keessa salphinaa ajjeesan du'a salphinaa. Du'a salphinaa du'e kiristaanni akka itti waan barii irraa kufee hin jiru. Rafeemaa achuma ciisa. Achii fudhanii mana isaatti galchu. Rakkoonsa eessaa dhufe gaafa jennu afura qulqulluun gaggeeffamuu dadhabu. Kadhataa fi mata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa keessatti yeroo hundumaa jedhana duukaa hundumaa keessatti yeroo hundumaa jedha. Afuuraan geggeeffamaatii kadhadhaa. Afuuraan geggeeffamaatii kadhadhaa. Egaa kadhachuutti dammaqaa. Obsaanis itti jabaadhaa. Warra Waaqayyoof qulqullaa'an hundumaafis kadhadhaa.
በጸሎትና በልመናም ሁሉ ዘወትር በመንፈስ ጸልዩ። በዚህ ሐሳብ ስለ ቅዱሳን ሁሉ እየለመናችሁ በመጽናት ሁሉ ትጉ። በጸሎትና በልመና ነቦኒ tokko tokko kadhata waggaa 8 waggaa 9 kadhata bira dhaabattanii gaafa kadhattan biraa badii badii isiniin jedha. Isuma dhugaan isinitti hima. Yeroo hundumaa edda kadhanne keenya yeroo hundumaa maal ta'a? Haaraa ta'a. Dhaggeeffadhaa. Yeroo hundumaa ሁልጊዜ ስንጸልይ ጸሎታችን አዲስ ይሆናል። መንፈስ ቅዱስ በመንፈስ ስንጸልይ መንፈስ መጥቶ ሪስ ያቀይራል። እንጂራ ማተውሬ ከዳታ ከኛ ጂራ አፉሪ ቁልቁሉን ከሰ ጅሩ አከመት ተከከደኑ ፈከመት ተከደደ ብሉት አፉሪ ቁልቁሉን ከሰ ጅሩ አፉሮ ማደረክ ይዋራምን ክርስቲያኑ ማበረከናም ይዘው ገለሊ ላስተኪራ ታኒ ገለን ኦልገሌ ላስተኪራ ታኒ ገላ ጋፈ ገሉ ዋቀፈታ ዳተ ሙስሊም ዳተ ኦርቶዶክስ ዳተ ካቶሊክ ዳተ ወሊ ዛምቤጋው ኦልገሌ ዋቀፈቲ ባማንተ ወሊ ዛምቤጋው ኤሳ ከረቆ ኤሳ ተካፉ ኤሳ ተጋገሉ ኤሳ ከጀልቀብ ኤሳ ከጎብ ማሊፍ ጅሬኛ ሻከላት ጅሬኛ ሻከላት አዴምሰ ሻከላት እቹንሞ ሚራይቹ ሻከልሊ ሚራን ኦከነ ጅሬኝ ከኛ ገሩ አፉራ ኦከነ አፉራቱ ኦከነ ረከፈዳ ሰጥ keessatti maaliif bara keenya hundumaa waldaa keessatti jijjiiramni dhibee jijjiiramna fuuraa dhibee jijjiiramni dinagdee dhibee dhaggeeffadhaa akkasuma waldaa keessatti dhuubamnee teenya gaafa jennu afuuraan geggeeffamuu dadhabu. Maaloo dhaqee mana aara galfadhaa uff jedhee nama waldaa dhufna maleessaa aara galfadhee uffee jedhee gala inni dhufu. Jireenyi keenya afuura qulqulluu keessa jiraatee afuura qulqulluudhaan geggeeffamna taanaan garuu abidda bobaa aara galfataa jiraan. Si galaa. Kanaaf yeroo jedhaan duukaa yeroo hundumaadha. Waan hundumaaf wedhame afuura qulqulluun geggeeffamuudha. Jedha ameen jedhaa ogaati ala. Sittima si wajjinaa isaa si geggeessa. Ani wallaadhaadhaa har'a ganama namanii kaleessa immoo amanee waggaa 3 namanee namoota waggaa 7 naaman inni dursatu jira. Hin jiru waan akkasii walgaa harka kee waan sittima abiddichi karaa sitti agarsiisa. Akkamitti akka barattu sittima akkamitti akka daldaltu sittima akkamitti akka qottu sittima sittani maal geeffa. Alaqaa kee wajjin akkamitti akka jiraattu sittima hojiin kee akkamitti akka bareedu sittima hojiin harka kee akkamitti akka bareedu sittima mul'ata fuuta. Warri abidda uffatanii dhaggeeffatu sittima warri abidda uffatan beela miti agabuu buluu miti mana kiraayii miti abidda keessa dhaabbatanii abidda mo'anii darbu. Kanuma hallaqee warri abidda uffatanii dhaggeeffatu sittima warri abidda uffatanii leencaa jajanii har'a rafi jedhanii asinnatti nooyin jedhanii asinnatti qorrin jedhanii wajjiniin rafanii buluu iyyi dhaabadhu foolichi ameen jedhu. Akkas malee waldaa keessa eegana baatanii taa waggaan itti ola hafaaya eela kaatiyaa inda wee kaatiyaa namootaan karaa jalqabuu kan qabanan namootaan karaa isaanii itti fufsiisuu qabanan inni sadaffaan namootaan karaa isaanii fiixaan baasuu qabanan namootaan karaa jalqabuu kan qabanan jedhu namootaan karaa isaanii itti fufsiisuu qabanan jedhu maayinannaan namoota karaa isaanii waan haaraan ta'utu jiraanaa jedhu yeey kootaay sagalee ol kaasaa akka jedha afuuraan jedhaa ka yeroo hundumaa geggeeffamuudha yeroo hundumaa bikki billichii mini hin dhaggeeffadhu taa'ame afurri qulqulluuni bikki billichii mini hoggi jedhee billichisa jedhu sini galee diimlaayitii mini afurri qulqulluun diimlaayitii yookiin immoo ibsaa biyya Itoophiyaa keessanii mini si'a tokko dhufaa si'a tokko bada akkas mini afurri qulqulluun ይመጣል ለዘላለም ካንተ ጋር ይኖራል። አሜን። ታሪክሽን ይሰራል። አልፎ የሌላ ሰው ታሪክ ይሰራል። አሜን። አሜን። እትቦና መስበረኝ በርባዳ አፍሮ ኩልኩል ይላል ኦፊክ ይላል inni ani tajaajilu ragaa waan kanatti sirriitti ma abidda tokkotu tos jedha walga dabalaan maal jedhe jedha maalaa seerra jedha inni ani waan kanatti sirriitti ma kun lamaaf qorshan bara maali jedha inni moko sabal awwata inni ani tajaajilu ragaa waaqayyo akkanaan jedha gola ormootaa tol galeen jeeqanaan jedha maal gootee jedha innaan hojii isaanii harkaa jeeqaa mana kana galanii kan baan lafa isaan galan abiddata mana kana galanii kan baan waan isaan qabatan abiddata mana kana galanii
ibidata. Mana ayyalo sever kawetia. Ifori jiame teribaki. Hey. Ha, waka soda tu wayu mamboi. Wayu mamboi ma. Is wayu ma. Ganama belgana waya bidasa. Isritti mera. Amma akawa ko chetti na bitu. Akawa kayo makin nana mana yura. Kalonium gadeli bauni. Ginan nagar vertikal. Shehone revival Ethiopia simata. Amen. Abdi putani karawal ladani balbalit chufani warra sabanyata yero bitu fatani kan. Narkitu. Ulka sar ka kesa. Ela bagati ala bagati. Kinjini malam. Mainna abdi tokko. Innam nim sulasin jedin al tafam. Malte male hindi ba me male. Name, pastor namus. Ola bagati. Halan rakkinan siyasan tinaktedan tibamet namade. Ulka la bagati ala bagati. Amma yero sa yero mani tibeta yero na ranka fameko. Mahaso bahara do la baya. Inawata. Aluka bagati la bagati kete ala baya dia. Makago tawak Yesus Kristus na bichana Nazareti. Terenya ke rabiti kunalo. Kasi namne. Lafalitan nabani hal likitu kanai. Inni ganas garat kale inni lagas lagat kale inni makalas magalat kale. Akefan stin mahal dum tu kanai. Wal makan mata amale ina rakafa madiyot. Kasi akefan ugawa kayot yeron rakafa munarga. Jo kabara jola. Iya dia keceda anan jalkaba anan itu faida. Ami keceda ka. Anan jalkaba ira. Anan itu faida. Anan jalkaba ira. Kala anan jalkaba ira. Anan itu faida. Ami keceda anan jalkaba ira. Anan itu faida. Kana bokya jeda ka. Utwari tibabe ka ujeda. Kana tafuni tawera. Baduri tawjeda. Tukani tawjeda. Tuigar malari tawjeda. Hallelujah. Ora gatia. Tayalatu. Ugawa kayo sa dilata. Amen. Ora tayalatu. Kanatu. Ola jaba gatia. Yero untuma wan untuma fo afro kulkulun kifam. Zawatir sira hullum nagar bamanfas kidus mamarat. Harkan rakai zaitin atinaki kullubino basi biyo kisi ke sarakai asfalli. Semua basi tema. Afro kulkulun kifam na injiro arakas. Zaitin atikuri ashabor amna karatu yelle mesen nagar. Garu afura kulkulun angge kifam takana ati dubbi fiteli mai. Amen. Harke ke duwara dubbi kuma ga. Amen. Radaga dia. Kisi ke duwara dubbi garu kuma. Amen. Kifam. Kita gegefamu ida ka. Gegefamu afro kulkulun gegefamu. Sawjina saw. Sawjitu baccu. Ela mas. Kristiyano jechuun ergamoota jechuudha. Jedha ergamoota jedha. Ergamoota jechuun duuka buutoota jechuudha. Duuka buutuun eenyudha? Kan isaan duukaa bu'an immoo eenyu? Duuka buutuun amantoota warra gooftaa amananii kan isaan duukaa bu'an immoo Yesuus. Kana afro kulkulluudhaan tun guutamni immoo duuka buutuu ta'uu hin danda'a. Duuka buutuun galma qaba. Iddoo dhaqu qaba, lafa dhaqu qaba. Amen. Afurri kulkulluun nu keessa jiru taanaan afurri kulkulluun guutamni jiru taanaan dhaggeeffadhaa asirratti hima. Ofumaa deemna malee hiikan qabnu jechuudha. Ofumaa deemna malee. Tikseen nu beeku jechuudha. Afurri kulkulluun nu keessa jiru jechuun tikseen nu beeku jechuudha. Afurri kulkulluun jiraannaan dhaloota keessaa yoo ni qixeessitu jiraata. Sadugaatti dhiila fagaatiyaa. Ollaan gidi fooyyaataa. Suuraa keenya achaa faanaa yaasofta. Fakkaatee namni hin jiru sababni isaa samii fakkaatee jiraachaa jira. Bakko samaa dhoofaa fagaatiyaa laala baay'aatiyaa. Dhaggeeffatu sitti dhuma. Miicattee ishee waggaa 7 waggaa 8 miicattee gaafatti waldaanii abidda sirraa bookisa. Samii banamaa rakaamee jedhika. Iyyaati akka jedha hafuuraan geggeeffamu jedha. Yes, hafuuraan geggeeffamu. Hafuuraan haasa'u, hafuuraan wajjin adeemu. Maal jedha hafuurri qulqulluun minidhaan manfas qidduus. Maal jedha? Waa'ee jireenya kee, waa'ee dhuunfaa kee, waa'ee kaayyoo kee, waa'ee barumsa kee, waa'ee gaa'ila kee, waa'ee daa'ima kee maal jedha hafuurri qulqulluun? Inni geggeeffamtaa yeroo hundumaa waldaa dhuftee maqaama sadaffaarraa ergaa keessee galuu barbaadda moo hafuura qulqulluu wajjin wal arguu barbaadda? Fudhataniitu naan hin beeknu jedhan harka irra kaa'e. Ergaa itti mee hin guutamtuu hin jenne irra kaa'e. Isaan tofii
isaaniitti haasa'uu dadhabu. Moodaa kifaariyaa tokko. Maal ta'uu qaba dhaloonni of qopheessuu qabu. Ati lammaffaa dhalattee gooftaa wajjin jiraattee inni waaqaaf lafa beekumsi wajjin jiraatee gaggeeffama hafuuraa qabda. Warri kaan ati rafta siree keerra hin jilbeenfattu. Warri kaan bineensa ta'anii qilleensa ta'anii Luusifer bira dhaqanii waa'ee torbee kanaa ergaa fudhatanii bahu. Yunusa kana beektaa? Warri kaan dhaggeeffatu sitti hima. Sanbata jedhanii egaa kakkaanii Goojjamiin ba'anii Gambeellaan ba'anii Asoosaan ba'anii Arsiin ba'anii Harariin ba'anii dhaggeeffatu sitti hima. Dhaqanii waa'ee ji'a kanaa waa'ee torban kanaa mul'ata fudhatanii bahu. Akkamitti dheenxee dhugumna intalatti sana akkamitti humna ishee keessaa fudhadhaa isa sana akkamitti saba isa inni hojjetu sana akkamitti akkaawuntii kootti dhiyeeffadhaa jedhanii halkaniif guyyaa ati gamaaf gamanaan gachallaaf gararraadhaan dafqitee agamuu bulti. Isaan guyyaan hafanii halkanarree oofanii soroo. Eessaa dhufe kun hafuuraan geggeeffamuu dadhabuurraa dhufe sittani ma dhaggeeffatu. Olkaasaa argeessan maqaa Iyesuus Kiristoos namicha Naazireetiin geggeeffamuun hafuuraa siifatamu.